Mee achirraa silaa Nabi Yuusuf irraa namni waa yaadatu, mee ka ummata kana yaadachiisu, bakka isa dhagayamte. Ayyee, jiru hin dhageenye waan jedhe. Seenaa Nabi Yuusuf irraa mee bakka takkaa lama namni nu yaadachiisu mee. Ayyee, dubbadhu. Haa, dubbadhu mee. Ni sodaatte. Alaikum salaam. Hanga dandeenyetti barannee jirra. Garuu waa'ee isaarraa wanni si yaadachiisu dura irratti gaa abbaan ijoollee hedduu qabaachuudha. Ijoollee hedduu qabu san keessaa garuu isa kana ni kiffadha. Isa waan kiffadhu irraa kan ka'e Nabi Yusuf eela darbanii. Kunis jaalalli ijoollee keessatti wal dhabuun hinaaffaa uumaa, hinaaffaan immoo hanga ajjechaa nama geessudha. Kana hubannoo irraa arganne. Lammataa immoo ati hanga qabxii 7n waraasee turemi, qabxii 7 keessaa garuu hundallee sammuu qabachuu baata. Ammas obsuu isaatii Nabi Yusuf nama hedduu obsu, akkasumatti illee nama adilii dalagu, saa adiliin isaan maltu keessatti adiliin kun naan maltii jee malika wanti ta'u ministeera qonnaa jechuun. Ofeete jiinati. Ministeera qonnaa ta'ee amata hanga takkaaf agalgiloota bareedaa hawaasaa kanneen jira. Baarakallahu fiik. Namni biroo ijoollee wal qixxeessuun dirqama akka ta'e fi ayyee. Maasha Allah. Qabxii jabduun yeroo fatanaan sun isa mudattee, yeroo fatanaan sun isa mudattetti Rabbi tawfiiqa kennee fi osoo gama gaman jiin "macaadha Allah" jechuu danda'uun, "acuudhu billaah" jechuu danda'uun sun dhugumatti bakka jabduu. Bakki zamana kana namni itti dargaggeessaa fi shamarran fi namoonni garilleen itti kufe, keellaan kufiinsaa yoo jiraate, keellaa amma Nabi Yusuf "macaadha Allahi" jee bira dabre sanii akkasii beeku. Keellan jabduun amma nama bakki nama xalaftu, maasiyaan hamtuun namni injifachuu isallee itti jabaate jabaataa dhufu jiru, ammallee badii sagaggaalummaa dur hawaasni tokko amantii wajjillee wal qabsiisee hawaasa tokko keessatti balaaleffamaa ture. Hawaasni ceybii yoo qaanyitti laaluutu, zamanni amma nuti keessa deemaa jiru zamana qaanyii wanni ja'an du'aa deemu jechuudha. Hayaa wanni ja'an. Qajallotti haa gurruma isin bu'u, guyyaa tokko Rabbi rahmatan waa godhuutu mala. Hayaa waan ja'antu ajjeefamaa deemu jira. Hayaani sum namni sagantaan ajjeesaa deema. Hayaani hayaa waan ja'an du'aa deemaa beeku. Hoggaa kun du'aa deemu namni. Maasiyaa fi dilii adda addaatiif saaxil baha namni. Keessaa'u dilii zinaadhaa jechuudha. Akbar zambi dachii tanarratti yoo jiraate, wanni Rabbiraa nama fageessu, wanni iimaana namaa daqiiqaa muraasa zeeroo godhu takka zinaan jirtu. Qajeelloo beekaa kana dirruma bayaatu. Barakaa iimaanaa fi diin je'an daqiiquma sanitti Rabbi qalbii namarraa fuudha. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'minun jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni badii tana dalagu abadan isaa iimaanni qalbiirra jiru badii tana dalagu jedhu. Daqiiquma sanitti iimaanni qalbii isarraa fuudhame. Ni deebi'aa fi hin deebi'uun dubbii jabduu beeka. Badii tana namni waa gorsu, namni waa barsiisullee akka gaariitti badii tana warra durumaanuu dhalateetuma baduma sanarra dhalatee baduma sanarra jiraata. Ta badittuu hin beeyne. Beekituu takkanaa duniyaa gubbaa jira, waan kana badittuu hin beeyne, tun jiruu jireenya jechuutti kaa'aman. Warra amantii hin qabne haalli kun waa takka illee isaan biratti aaduma waa badi jee yoo dogoggora jettee maaltu irraa dogoggora gana amansiisuun qabsoo dheeraa beeku. Tuutti sun ajandaa san waan ofii itti guddatte san, aadaa ofii san karaa adda addaatiin, karaa miidiyaatiin, karaa filimaatiin irra dalagamee aalama miskiina kanatti as fe'ame. Aalama miskiina kana fe'amee beeku. Aalamni miskiinni kuni darajaa itti fakkaata gariin isaa ture. Gamana fe'ame akhlaaqa ummataatii fi adabaa fi naamusa ummataa. Ummanni tokko waan eeggatu qabaa beeke. Kuni duniyaa irratti aybii mi beeke. Hawaasni muslimaa hanna ni balaaleffata, zinaa ni balaaleffata, ribaa ni balaaleffata. Cufa cubbuu waan jedhame hunda islaamni faallaasaati. Akkanumaa beeku. Duniyaan takka kaayoo ofiitii fi sagantaa kaayattee wanni kanaa seera keenya dhoorka, wanni kanaa seera keenya hunda tumattee qabdii beeku. Hogguma keenya ta'e aybii ta'e malee tumatee qaba namni ofiitii beeku. Waan jiruu qofa isaa sirreessuu keessaa fudhate. Badiin tun immoo eega takka gabbaatee badii taate duniyaan akkatti wallaantuu hin qabdu ganaa deebitee du yoo islaamummaa fudhatte malee. Nama duraan alaggayyaa san galchuun amanni lamaan koronaa waan inni duniyaa godhe agarteemi namni inni maraata jedhanii shakkaa turan. Manatti hanga ol deebi'e kanaaf koronaa booda maaltu dhufuu deema jedhanii itti qophaa'aa turanii beeku. Qawsi shakkaa turan. Hawaasa tokko ka waan inni beekurraa amata lama hiite. Manatti hidhuu kanaan nama takkaa akka nama mixaaxa oowwarra taa'ee itti fakkaatu manni ala malee ala dhalatee ala guddate xiqqoo malee dhufu. Hirriibumaaf mana dhufu. Bashannanaa fi jiruunsaa bunni nyaanni isaa hundi ala jiru. Tibar nyaataa dhugii manaa qabnaa beeku. Nama kana waggaa akkana dirqiin alaa galchine as booda qawsii ummataatu dhufa jedhanii eegaa turan. Rabbi ummaa sattare ka qawsii ta'es numa jiraa beeku. Badii ufii karaa godhan sanirraa ganaa nama deebisuun waan danda'amaatii miti. Diigama hawaasaati. Duraan qaanuunni seerri Rabbii diigame. Seera Rabbii diiganii ganaa waan kanarraa deebi'uun wanni kun harka ummataa jira. Namni ganaa as deebisuu hin jiru. Harka nama tokkootu hin jiru. Harka ummataa jira. Freedom jedhame. Masii galee freedom keessa jira. Namni waan fedhe godha, waan fedhe hojjeta, waan fedhe dubbata. Kanaatu amata meeqa deeme du. Khalaas. Baduma badirra hamtuutu dhufa malee waan gaarii seetanii seera bareedaa itti guddanne, itti dhalanne, itti guddanne akaakaa baabu. Seera namaa haa ufiifuu abbaan bakka itti dhabee irraa rakkatu jiru dhiiroo akkuma ta'an. Hawaasummaan diigamte, oollummaan diigamte, waan tokko hin qabnu. Maaltu nu wayya jee ufiifuu namni yaadaa jiru nuti immoo isaan fakkaanna jennee waan qabnu diigaa deemuun gowwummaadha beeku. Gowwummaa nuti amantiin keenyas aadaan keenya amantii keenya wajjin wal qabataadha. Dhiigaa fi lafeedha. Kanaaf keellan hamaan dardarriitti uf eeguu qabu keellaa Yuusuf ma'aadha Allah jee sani jiru. Dubartiin nama barbaaduun amma nu biratti xiqqoo zigaalaa beeku. Zigaalaa mii beeku. Dubartiin si barbaaduun zigaalaa mii gaddatti. Mucaa tokko dhiyoo tana biyya Ameerikaa takkaa Afrikaa kana biyyi tana dhufin tuutatee akka wajji dhufe. Dargaggeessa nama waa qabu, gargaarsallee taasisee ture biyya tanaaf. Uma saniin arga jee dhufe, waliin turree beeka, afaanillee wal wallaallu, muslima namtichi sun. Waan isa ajaa'ibu sun akkanuma ahwaala laalee, biyyi kun ajaa'ibaa jee, dubartiin biyya kanaa dubbisan malee nama hin dubbiftu jee. Shoo mucaan sun nam tokkotti hin dubbanne beeka. Tagan nuti teenya ufumarraa buusunu, yaa Rabbi gaddaafuma isii jalaa na baasinuu fitnaadha jee. Namni asii ajaa'iba immoo dubbiftu malee sin dubbisu jee. Shuf, akkanumatti ilaaleeti beeka. Ummata duruu gatan tare kana argee beekeen, gaafa dubri nama dheessu nagarree inni kana wakkanaa. Biyyi takka waan akkanaa qabdi, biyyi waan mataa ofii qabdi, waan mataa ofii qabdi. Namni tokko baala goomee jechi, namni hin baala goomu kolkoloo waan gaariin se'in, waan jarri tuutirra jirtu san waan gaariirra jiran sitti hin fakkaatin. Waan gaariini, waan zeeroodha, waan zeeroo beek. Anaa siima dhaggeeffadhu. Saniif waan bareedaa si bira jiru sharafaa deemuun, uma miidiyaa irratti agarte waan gaarii se'uun, la hawla wala quwwata illa billah, akkasii beek. Kuni dargaggeessilleen, shamarranilleen, namni da'awaa godhulleen akka gaarii ganduma ofirraa kaasee hariiroo dubraa fi dardara jidduu jirtu sirreessuu barbaachisa. Gannaqatiinsi gannaqataa deeman kun dubra maraatte social media irra laalanii ta ufiifuu kafana facaasu. Dubri tokko tokko laalee yoo san moodeela godhate, jiruu duniyaa fi akhiraa badaa beeku. Duniyaa akhiraa badate. Egalee duniyaa akhiraa badate. Bakka ittiin qabsoo feeti. Duulli halkanii guyyaa. Social mediaan dur filima wawwaraabamee, namni ijoollee yaatee haadhaa fi abbarraa sumunii fuute, achirraa eegalee jallinaa beeku. Sumuniin jallatuu eegallee bara. Sumuniin jallatuu eegallee beeku. Qumaaraa fi filima laaluudha. Filima maqaatti filima Hindii, Maarroo, Mixirqoo, ka Afrikaa, ka Awurooppaa, ka akkanumatti sumuniin rakishaa beeku ogolaalan. Wanni inni balleessu immoo waan miliyaarri hin binne. Wagga kafaltu immoo qarshii fi sumunii kafaltee laalta. Ilaa mana xaasaa mataa jallaa hunda keessa gabbu'ee xaasaa keessatti filima laalta, mana ol seenuu sodaatu. Shuuf, maaltu kan rakisheessoo balaadhaa beeku. Balaa beeku, wagga akkas ta'u sanuu balaa beeku. Hayaa namni biliyoonaan hin binne qarshuma takkaan balleessite jechuudha. Achirraa qumaaraa fi balaa tana, shiishaan hunda eessaa dhaaluu jirra? Hashiishaa fi jinni filmumarraa dhaalle. Amma san hunda bira konnee, zamanni filmii dulloomaa dhufe, wanni hundi harkarra galte. Ganda namaa dhaqullee wanni si cinqu jiru, wanni qarshii kafaltullee jechuudha. Kalaami kophaa ta'e mana kee keessa teessee jallina takkaa namni hin jallatin jallatuu dandeessu. Hulaa gad cufattee teessee jallatta, jallina takkaa duniyaan hin jallatin. Akkasii beeku. Keellaa kana macaadha Allah jechuun kun mallattoo kee haa ta'u. Maal busan? Moo akkam? Moo akkam sila? Macaadha Allah jechuun mallattoo kee haa ta'u. Nama namni arge hundi kajeelu, akshiinan taane agarsiisaa ija babaasaan deemin duuba. Kaayoo qabaadhu. Hanga guyyaa manguddoon gatteessee zawwajtuka, intalaa balu si heerumsiisa jettutti, qabattoo teetti jabeessitu. Dabtara kee, qalama kee. Saahibni kee qalama kee, dabtara kee. Yoo kan shilabbaa'uu feete immoo ni argatta waagaa kee. Akka lammaan si himu kanarraa yoo faallessite waagaa kee ni argatta. Akkasi beeku. Hedduun beeka, nama waagaa argatee beeku. Lakkaa'uu danda'a beeku. Ijoolleen har'a ruuxii qabdu, ta bakka hojiillee jirtu, ta fiigdee rizqillee barbaadu. Ijoollee nuti masgiida guddifnee beeki magaalaa Dirnawaatti. Keessa deebii ilaali. Yoo hawaa beeytu taate. Isin warruma Dirnawaati mi? Maa ustad? Isin amma warruma Dirnawaati moo akkamiin jee isiniin godhu? Warra Dirnawaati isin? Wallaahi ajaa'ibumaa yaa miskiina. Wallaahi warra Dirnawaan fakkaatan. Magaalaa tana gubbarraa kaasii ilaa jalatti namni waa naggadaa jiru, namni waa bulchaa jiru eenyu laali. Warri gaafa sanis faallaa jiru anaa tokko tokko lakkaa'uu danda'a. Hundi isaa waan barcaa nuu kennaa jechuu jira amma kana. Waan barcaa nuu kenne baleessa jecha. Waan beeku si himaa beeka. Manaa manaa osoo xabiimaa beeka akkasi beeka. Qabatamaan nama maqaa lakkaa'uun hin ta'u, biyyi seera qabdi. Nama maqaa lakkaa'uun dhoorkaa, lakkaa'uu nama danda'u beeka. Warri gaafa san itti waywaannee dadhabne, boo adaba godhaa jennee dadhabne, dhiiras ta'ee dubartis, yaa weeylana jiraa beeki amma. Yaa weeylana jiraa beeki, katabinaa siima. Biyyaa ba'ullee hin milkaa'u beeka. Ji'uma goggoga nyaate yoo biyyaa ba'ees. Tuutuma tuutti baqatti najjaates milkooyte. Keeniyaa Naayiroobii yoo dhayte, Yugaandaa yoo dhayte. Tuutti masgiida wajji wal qabattee milkaa'e. Tuutuma duraanuu dhagaa qabdu. Tuutti tuun halkan jibaa goggogaa nyaataa bulte, halkanii fi guyyaa wal jijjiirrattee masii galee akkuma Rabbiin beeku keessatti. Achi dhaytus akkanumaa beeku. Kabeellan hoggutta akkam fayyidu, kabeellan kabeellumaa beeku. Kabeellan kaabaa jala yoo teessellee kabeellumaa beeku. Amiibaal jennaan jiru. Kabeellummaan manaa nama eegaltii beeku. Kabeellummaan si wajji guddatte, kaabaa Rabbii jalallee yoo teesse ati kabeellumaa beeku. Akkasii katabinaa si hima. Inni asitti harree kaabaa jalatti illee harruma jee Sheekh Umar Bushiraa Rabbi rahmataa godhu. Namni asitti harree, namni asitti kashlabbee biyya abbaa feetee geessii guyyaa inni dura seene wanni itti kenne waraqaa lammummaa. Kabeellan kabeellu. Eessaa eegalte kabeellummaan? Manaa eegalte. Kabeellummaa of jalaan oofinaa. Nasrii galee ma'aadha Allah jechuu danda'uu qabda. Kaayoo qabaatuu qabda. Seera Rabbii cabsitee guyyuma tokkotti Rabbi biraa zeeroo taatee haqamurraa akka nama muslimatti of eeguu barbaachisa. Dubbii kanaa dubbii hedduu jabaati. Bakka hedduu jabduuti. Keellaa namni itti kufaa jiru. Akhwafni waan uummata kiyyarra sodaadhu dubartiidha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkas jedhanii beek, lafa kaayanii jiranii beek. Wanni akkaan uummata kiyyarra sodaadhu dubartiidha jedhanii beek. Hadiisni kun gaafa san gaafan ani qara'u dura, guyyaan dura hadiisa kana qara'u ne dhiba, dubartiin tun maal balleessite, maali haadha teenya ayyu guddoo dubartuma teenya baadiyyaa beena, dubartii nagayaa san beenaa beeka. Naa galuu didee beeke hiikkaan kun amma naaf galaa beeke akka gaariitti. Akhwafu ma akhaafu alaa ummatii jechuun kun naaf galaa beeke amma waan hin argeef, waan hin beeku, biyya hundarra deemee waan argeef. Anaaf beek na dhibe gaafa san baadiyyaa jira, humaan agarre ayyu guddoon nagaya, namni tokko karaa lagaa deema yoo dhiirti afaan dhufte gamana goranii dhaabbatan hanga dhiirti bira dabartu kan wakkanaame. Ayyu dhaqii na kijibsi, ganda hunda dhaqii na kijibsi. Intala addirra lakkafamtee galtee jira ganda keessa. Qata binaa siimaa gajallotti. Balaa asirraa gaffeetan maqaa shifeeratiin maqaa maarrotiin baadiyyaa tana keessa balaa asii guurtanii gadi yaatan yoo dhaabdan irra bareedaa beeku. Naannoo Dirredhawa kan akkasii adda eegaa ture. Sodaa takka malee. Baadiyyaa naannoo sana jirtu waan. Namni ummata ufiitiif dhaabbatu rakkoo ummataa hunda laalee rakkoo diin bakka qaawa badiin ittiin dhuftu hunda eeguu qaba. Akkanumatti masgiiduma qofa qabatanii salaatuma shanan qofa assalaamu alaikum qofa salaachisuun hiikkaadhaa beekuun. Ka gandi si harkaa akhlaaqni gandaa badaa jiru, ka namni shaffataa jiru, ka dubri shaffataa jiru, ka namni daangaa cabsaa jiru, ka namni duruu gara malee deemaa jiru, gara duniyaa fi akhiratti illee namaan tolle. Ati immoo hangumarraa sii hafe qofa salaachisuun. Miskiina wallahi amma sii gala. Kanuma sii dhufe qofa salaachiftee assalaamu alaikum. Rabbi kanuma keessaa nun dhabin. Miskiina wallahi amma sii gala. Jiruu mi beekitun. Jiru jettee lakkaawintan. Ijoolleen ummataa tiifamuu qabdi. Adabni ummataa safuun tiifamuu qaba. Kan amantii yoo kanan goone maal gooti? Ilmaan safuu qabuutu biyya tanaa dawaa qaba. Amiin maal jennaan jedhu. Ilmaan kabajaan guddate, ka safuun guddate. Ka gubboon nyaanne, ka amaanaan balleesse, ka cubbuun dalagne. Firaa fi jinni hin beekne, ummata beeku. San bakki itti leenjifamu nu bira asi. Yoo as hin ta'in milkaa'uu hin danda'u beeku. Dilli muusinnaa irraa nama dhorkuu dadhaban, gubboo irraa dhorkuu dadhaban. Fira ufii qofa dursurraa dhorkuu dadhaban, maslahaa ufii qofarraa dhorkuu dadhaban. Namni itti zamanni meeqa irra dabree irra dulloomu. Bakka isaan wal'aanuuf masgiida qofaan wal'aanuu danda'a. Ilma amaanaa qabu, Ka hayaa qabu, ka kabajaa qabu, ka nama hin miine, ija takkaan nama laalu, adlii qabu. Quraana kanaatti tolchan. Gahee qabdanii barisin. Akkanuma ijoolleen yoo kashalabboota jechuun biyyi kashalabboota jechuudhaa beeku. Kashlabbummaa nama ganda keessa kashlabboonni kun dhiibbaa biyyarra fidaa beeku. Nama ruuhii qabuuf barbaachisa biyyi tun fuula dura hunda. Ilaa amata Rabbi haga jiraachisa, haga qiyaamaan dhaabbatu. San feessaa beeku, hoga akkana goonu waanuma masgidaa qofan siin, waan salaataa qofaan bi beeku. Namni irra guddaa yaada isaa taacoroo guyyaa tokko, taacoruma guyyaa tokko feestaala mataa qabanii hoggu 10 karaa kanaa laalaa deeman, hangam takka amma kun maal naa godha, amma kun maal naa godha, amma kun maal naa godha jecha eega bakka fuudhanirraa odo laalan manaan gayan ija ijjinuu seentee beeki, kan ijji teetuu seentee feestaalaa bara humaa siin godhu kun kana fuudhaa hoggu takka kana laalaa hogguma achii fuudh bitanuu hoggu meeqa feestaala keessaa ol fuutee gad deebitu, kana fuutee kaa jalatti hafee haa irra buusaa, haa irra nu buusaa, ee miskiinaa kalkala, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, nyaata hin nyaanne ati maal abbaa keetii achi goote. Kana hogga achirraa feestaala qabne oduma laala, hogga xiqqoo gaffiin inni laala, mana deemnaa beek, odu deemnu deebinee laala, wayii itti dabalame maal irraa laalta, eega ati fuute as eessa maaltu keessa dhufe? Namni taacoroo tokkicha kana yaadu hogguma san argates ammas eessattin afaan kaayadhaa yaadu, eenyu wajjin afaan kaayadha, hanga numaa beeke jiruun borus tanumaa beeka, borus tanumaa deebi'a, waan bitattuun barbaaddee bitta, eessattin afaan kaadhallee yaadaa beeka. Garam gorraa beeka kun, garam gorraan kun amma biyyaa maal godha jette tam mee dirruma dhawaafuu maal godha amma namni kun? Namni sagantaan isaa haganumaa laaqana ganama waa nyaate, haga sa'aa 6 rafe, sa'aa 7 ka ija haxaawwatu kun caattara qaceele, ka namni yaa Rabbi jalaa nu baasu gaddaafaasa, namni beerri hooma arge hoodhuu deem kaa nurra abalu nu cinqini jedhaniin. Mee borus sanuma, iftaanis sanuma, iftaan taanis sanuma, namtichi kun kanuma keessa guddachaa deemu jira. Namni kun mee biyya birootiimi maatii sallee waa godhuu ni danda'a? Namtichi kun kaayoon guutuun waanuma afaan kaayatan qofa yaadutti hogga deebite amma jiruudha tun maaliif uustan? Akki kun amma hin jiru, amma akki kun deemaa hin jiru, deemaa jira. Baabaa kiyyaan bara waa gowwaami bara deemaa jira, bara akki kun ijoolluma teenyaa itti jira, bara ijoollee birooti tanatti namumaa dhabnee, namuma karaa bahaa kana waa xiqqishumallee ruuhii qabnu dhabnee, Rabbi dubartoota tokkoon kafana nutti qabeetu kana hogganaami. Mee ija baradhu waa laali, mee hambis jedhaniini lammiin tiyya hambis jechaanii turte. Jimaa oduma afaan kaayattu maqaa isaanii beekte, maqaa jimaa hambisoo jedhanii. Namni haasawaa haa dhagee ni jira ammas keessa ni jirtaami, hambisoo inni beektaami lola shuuf har'aarraa mi qabeetu hambisoo jechuun ka waan milkii jedhanirraa si hambisu jechuun, waan milkii jedhan barnootarraa si hambisu. Barnootarraa hafnaan duruu haftee beekeeti, amma waa hedduurraa duruu haftee beek. Maqaan maal jedhan, dalagatarraa si hambisu, awwaalchallee si hambisaa beek. Nama du'e gandaa awwaalu aboo munabbii jedhanii jira Dirqawaa kana. Munabbii nama hogga namni du'e namatti himu, abaluu du'e irra qabrii bayaa kaju munabbii jedhanii warri Dirqawaa kun hawaa ha himu jechu afaan jedhanii bashee ka awwaalcha namarraa hafaa bara obboleessaa ka du'e afooshaa awwaalcha hafaa beek. Sababaayyoo maal dalaguu hafa, waa hadheessuu deema. Aboo argeen jiini isan agarre jiitu manarraa deema, abaluu keenya irraa dadhabbiin jiraa jee hin dadhabne, umri'uu dadhabaadha inni, umrumaa'uu takkaa mirqaanii dadhabii irraa baateen beektu beektu. Amma isin as keessa guddachuu feetanii inni feetanii amma akkana guddatu amata irraan 30llee akka wama kana haasawaa ture bee, amma har'an irra deebi'een siin ijoolleen ragaa naa baatu as keessa jiraachuu mala ni dhufti yoo fidde, akkanuma barsiisaa ture beeku. 30 har'aatiif himaan numa himaa, didaan numa dida, ka himuun hambifatu, ka diduun qalbifatu jedha. Namni didu hin qalbifatu. Walii gallee isin mufachiise dubbiin eegam dubbiin kun. Aboo isheen silaa kitaabuma san nu oofe waan akkanaa nutti tuquu baate hin jenne amma isin. Wayyumaa beekti. Akkasaa ta'u fagoo hin jirtan lakkee wayya akkas, abshiru inshaallah, Rabbi nu haa sattaru, isin haa milkeessu Rabbi. Namni kaayoo qaba. Rabbiin bilaashitti duniyaa kanarra kan nama fidu bilaashii miti namni wanni asirra dhufu. Namni ilmoo ofii ilmaan waan gaarii irratti yoo arge irra wanni isa gammachiisu duniyaa tanarra hin jiru. Manguddoon takka takka mucaan kiyya barga qara'ee dalagallee qabatee natti himanii beek, anaa himan, isin namni isinitti waa himu hin jiru beek. Mucaan kiyya sun bargaa sheeka wayyaa bar waajjira maarroo dalaguu jira, manguddoo hundi naaf himti. Tokko tokko keessa argattee itti gammadde manguddoo. Mana tokko keessa yoo tokko argame hin hafne beek. Kun hundi darzaanni tokko waan inni ta'e Allahu alam. Iskibaardii taatee huccuun darzaanni iskibaardii ta'e. Miskiina tokko keessaa bahe. Aalama kashlabbee kana muruu qabna. Banyaa yibqaa. Masii galee banee yibqaa waan jedha. Masii galaa dhaaddannoo warra ADC beek. Zimmitaa issabar. Miskiina. Banyaa yibqaa jechuun dhaaddannoo warra ADC beek. Warri waan saniin tuqame achi bahee waltajjii irratti bahee banyaa yibqaa jechuu qaba. Akka dhaloonni hin lakkafamne jechuu ma'anaan ni beekta. Nuti yoom kashlabbummaan tun banyaa yibqaa yoom jenna nuti amma. Har'umarraa Ramadaana guyyaa 25 kan banyaa yibqaa yoo jenne yoo 2000 fi hijiraa 45 banyaa yibqaa yoo jenne, kashlabbummaan qashaashillummaan laffaa dha'uun banyaa yibqaa yoo jenna maal qaba? Banyaa yibqaa. Miskiina kudha yoo 2016, miskiina wallah, 2016 beek, akka itoo akka lakkoofsa Habashaatti 2016 guyyaa har'aa kana banyaa yibqaa. Wallaahi kashlabbummaa, wallaahi waan qumna garii, waan ummataa fayyadu, waan biyyaa fayyadu, waan oollaa fayyadu. Aalii fi oollaa qabna nuti, aalii fi oollaaf dalaynaa beek. Waan aalii fi oollaa fayyadu ala ka naggadu naggadu, ka qara'u qara'u, namuu kallattii isaati waan isa kenname fiixa baasuu malee kashlabbummaan ganduma kee wama barcaa nama gaafatan banyaa ibqaa. Wallaahi miskiina, wallaahi amma isinii galee, wallahi walii galee fakkaata. Har'a sifatii jira inshaallah guyyaa 25 har'atti waan cubbuu fi rakkoo ta'e doosee si achi cufnee bira dabre juuza haarawa seenne inshaallah አዲስ ምዕራፍ። Miskiina wallahi masi galee አዲስ ህይወት። Miskiina afaan Amaaraa irra isinii galaa beeytanii manguddoon nabi mawlid afranii jira. Nabi mawlid dhaloota nabii baatii 4 masi galee wanni irraa kaafnee Rabiul Awwal irraa kaafnee baatii itti aantun ilaa baatii 4, Jimaadul Awwal, Jimaadul Akhiir, Rabiul Awwalis dabalatee baatii tana hunda irratti sangaa qalama. Sangaan har'a 200,000 yoo.